sagalee nagaa haa labsinu, sagalee qawwee haa callisiisnu. Addunyaa tasgabbii hin qabne keessatti waraannii fi lolli nagaa fida jedhanii lallabuun seenaa biyya kamuu keessatti mul'ate hin beeku. Haaloo fi jibba, tuffii fi wal cabsuu, wal xiqqeessuu fi wal balleessuun alatti jijjiiramnii fi bu'aa wal waraansaan dhufu gonkumaa hin jiraatu. Keessumaayyuu wal waraansi obbolaa fi obbolaa gidduutti taasifamu injifataa fi injifatamaa jedhamuun gumaa fi gumeen muramuu kan hin jirree fi ormaaf karra tokkummaa saaquun wal diiginsa maatii fi qe'ee fiduun qabinsaa fi gabrummaaf karaa saaqa. Inni mo'ates inni mo'ames nagaan wal jiraachisuun hin jiraatu. Wal waraansa waluu dheeressuun qe'ee ofii diiganii nagaa lolaan dhufu hin jiru. Qomoo fi sabni tokko tokkummaa fi jaalalaan akka jiraatu, aadaa fi afaan isaa akka waliin guddifatu, siyaasaa fi jijjiirama argate akka jabeeffatu, garaagarummaa yaadaa qabu marii fi marabbaan kottu dhufeen nuuruu fi ni baruu furachuu osoo danda'u, wallabbii yaadaa fi siyaasaatiif kaleessaa hanga har'aas hanga boruu olaantummaa fi gadaantummaa obbolaawwanii keessattuu ilmaan abbaa fi haadha tokko obboleewwan gidduutti ajjeesaan ajjeesee dhiiga dibatu, ajjeesees kan harka dhiqatu, ajjeefames gumaa kan fudhatu gonkumaan jiraatu. Adeemsii fi imalli qabsoo siyaasa Oromoo kaleessaa hanga har'aa sababa garaagarummaa yaadaa fi ilaalcha siyaasaatiif ittituu dhabee qabsoon Oromoo boqonnaa fi ceesisa malee yeroo obbolaa fi obbolaan araaraa fi nagaa falmuun afaan qawwee walitti naanneeffachuun qeen Oromoo sonee karri Oromoos faca'ee ilmaan Oromoos wal ajjeesuun wal injifachuuf akeekuun falan ta'u. Marree jijjiirama siyaasaa Oromoo dhufe keessatti kaleessa qeerroo fi qarreen Oromoo aarsaa danuu itti kanfalee jijjiirama fidetti abbummaa fudhatee nagaa fi tasgabbii qe'ee isaa tikfatee walwalii isaatiif gaachanaa fi waardiyaa waliif ta'uu osoo qabu nu ilaallata jechuun qooda aarsaa kaleessaa gaafachuutu fala malee alaalatti wal gaarreeffachuu fi wal dhiibuun ila waliif galuu dhabuunis waan hin malle. Kaleessaa xumuruu fincila diddaa gabrummaa keessatti shoorri qeerroo fi qarree hangafa ta'us ayyuun artistoon barreessitoonnii fi manguddoo fi dargaggoon bu'aa nagaa fi araaraa afaanii fi yeedaloo danda'aniin barreessuu fi weellisuu osoo danda'anii akka safuu fi sirna gadaa gaaddisaa fi caa odaa jalatti furachuu osoo qabanii maalla dhibdee fi maal nagalcheen yeroon itti ta'anii ija keessa wal ilaalan yeroon itti harka maratanii itti hafuura wal dhugfatan hin jiraatu. Marree yeroo ammaa kanatti yaada sagalee qawwee callisiisuu jedhuun gamtaan qeerroo dargaggoo Oromoo qabatee ka'ee mootummaan naannoo Oromiyaa hayyootaa fi beektota siyaasa Oromoo barreessitootaa fi artistootaa waliin ta'uun dhimmi kun dhimma kootii, ireen kun iree kootii jechuun seenaa qabsoo Oromoo keessatti shoora hin haalamne nagaatu nuuf fala jechuun ejjennoo isaa cimsuun kutannoo yaada isaa hariirratee wal wajjinis dhaabbatee jabaasaa jabeeffachaa wallaalaa isaas gorfachaa imala isaa eegalee jira. Kanaaf Ibsaa Nagaasaa dargaggoo qabsoo mirga Oromoo keessatti ga'ee seenaan hinaallee kan qabu yoo ta'u qindeessaa fi hoogganaa qeerroo bilisummaa Oromiyaa ta'uun keessattuu sochii qabsoo magaalaa Gincii keessatti sadaasa 2015 handhuuramte qindeessuun sirni wayyaanee akka raafamuuf
bu'uura cimaa kan ta'uu seenaa yoomiyyuu hin dagatu. Hidhaa fi reebicha rakkoo fi dararaa hamaa argee darbuus har'a nagaa jiruu fi jireenya nagaan jiraadha jedhee biyyaan baattuu osoo nafiin kaleessa hangaarraa beekumsaa fi hubannoo qabuun karaa nagaa filatee karra nagaa saaqqatee dhufee jira. Gamtaan qeerroo dargaggoo Oromoos dhimma nagaa fi tokkummaa Oromootiif halkanii fi guyyaa jabaatee hojjechuun qaroon kunis biyya abbaa isaatti galee akka hojjetuuf mootummaanis gaaffii nagaa fi araaraa fudhatee simannaa ho'aa taasiseefii jira. Dargaggoo Ibsaa Nagaasaa baga biyyatti qabsooftee itti dararamtee irraa sariyaatamtee biyya kana fakkaattu biyya miidhagdu biyya hawwitu sana amma hawwinu sana ga'uu baannus amma hawwinu sana akka geenyuuf waliin gochuuf baga nagaan biyya abbaa kee faara keessatti nagaan dhufte. Egaa qabsoo sabaa kana keessatti ga'een lakkoofneen fidne kumaatamaan miliyoonaan kan jirudha. Egaa dursumaaf duubaan wal galateeffanna jechuuf malee hundi keessan warra as keessa jirtan waltajjii ammarra jiru kana siin ga'uudhaaf biyya keenya sadarkaa ammarra jirtu ga'uudhaaf akka ammaa kana wal fuuldura dhaabbannee qooqatti haasofnu kanaan laphee dhiibnee haasa'uudhaaf godaannis ofirraa qabdu hundi keessan. Kun godaannisa irratti uffatee deema. Kun caba sammuuti. Kun bittinnaa'uu maatiiti. Kun lubbuu dhabuu maatiiti. Galanni duraa kan galuufii qabu nuti lubbuun jirra, isin lubbuun jirtu. Warra lubbuu kennee waltajjii kanan argine hunda dura galanni isaaniif mala yeroo tokko jaallan wareegamaniif galanne naa galcha. Kana booda tolchitanis balleessitanis namni komattan hin jiru. Shintu akkasinii ta'utti tolfata. Akkasinii ta'utti ennaa jedhamu wal taatanii afaan tokko haasoftanii tokko taatanii yoo biyya kana gara fuulduraatti ceesiftan jaallan simbiraa wareegaman jaallan itti hidhaman maatii bittinnaa'e kan fayyaa argatan kanaan maatii bittinnaa'e beenyaa kennuudhaan fayyisuu hin dandeenye. Warra wareegaman beenyaa kennuudhaan qabbaneessuu hin dandeenye. Beenyaan isaanii guddaan yoo isin tokko taatanii nagaa biyya keessanii gootan, Oromiyaa gootan. Akka waliigalaatti immoo biyya keenyaaf abbaa yoo itti taatanii namarraa waan eegina. Namni biyya kana keessatti waa tottolchee isinitti kennu hin jiru. Waa tottolfattanii akkasiin ta'utti gochuun kan isinirra jiraatu isin dargaggoota. Akkuma kaleessa tokko taatanii jijjiirama fiddan tokko taatanii nagaa gochuun hin danda'amu. Isa hamtuuyyuu dandeessanii ishii yartuun hin danda'amu. Ishii xiqqoon hin dadhabu. Isa lubbuu gaafatu, isa aarsaa gaafatu, isa tuffii gaafatuu fi bara homtuu nu harka hin jirre jijjiirama fiddanii haa guddatu haa xiqqaatu bara biyyi kun nu harka jirtu immoo masaraa dhimma keenya galchuuf qabsooftanii dhimma Oromoo, dhimma biyya, dhimma waloo galchuuf qabsooftanii amma dhimma masaraa galchine tifkachuuf malee dhimma masaraa galchine immoo qabsoo biraan baasuuf qabsaa'uun fa'a. Kanaatiif tokko taatanii tokkummaadhaan ilaa fi laameedhaan dhama'uun baay'ee barbaachisa. Kana keessatti addatti Ibsaa kanan galateeffadhu. Isa kaleessan sirna jibbe malee biyya isaan jibbe. Kulkulfatee kan jibbe sirna malee biyya miti. Qabsoon akkatti godhan hin beeka. Sirna jijjiiree biyya isaa jaalate. Sirna isaaf malu ijaarrachuuf immoo shoora isaa ba'aa jira. Shoora inni ba'u keessaa warreen kaleessa wajjin qabsaa turtan wal quba qabaattanii ilaa fi laameedhaan mari'attanii biyyi keenya nagaa ta'u obbolaaf obbolaa waliin waraanii
sagaleen qawwee bulaa jidduu haa dhaabbatu. Garaagarummaan keenya karaa nagaan hiikkachuu dandeenya. Xarapheezaa irratti haa finnu. Kanaaf bosona wal hin geessinu iddoo lama taanees hin qabsoofnu. Tokko biiroo taa'ee qabsaa, tokko laga taa'ee qabsaa. Humna hiranna humni keenya iddoo tokko haa ta'u jedhee nama yaada kanatti xichee jaallansaa wajjin qooddatee yeroo ammaa kana sadarkaa Oromiyaatti bifa keenya ta'u tarii gara fuulduraatti ishiin adda salphaa fakkaatu kun dhaloota dhufuuf akka seenaatti kan himamuu danda'u taatee guddaadha kan inni godhe. Qaamaan fagaate malee sammuun yaadaa beekumsa isaatiin asuma isin keessa jira. Halkan sa'a 6tti sa'a 10 wal argitu rafeen bulu sa'aan keenya garagaraa naannoo biraa bari isaan biraa inni kan hunda danda'ee deemuun mataa isaatiin aarsaa guddaadha. Biyya Oromaa biyya cabbii biyya namni akka maashinaatti olii gad yoon fiigiin kufee hafu keessatti aarsaa kaffalee kana gochuunsaa kaffaluunsaa immoo biyya isaatiif akka ta'e waan agarsiiseef galatoomii ulfaadhu baga nagaan nuu dhuftee siin jechuu barbaada. Ibsaa Nagaasaa barataa yuunivarsiitii Jimmaa yeroo turettis hiriyoottan isaa kanneen akka Cimsaa Abdiisaa, Galaana Nagaraa fi hiriyoota isaanii hedduu waliin ta'uun yeroo sanattis dargaggoota Oromoo ijaaruu fi qindeessuun qooda guddaa fudhataniiru. Odarras Sadaasa 5 bara 2015 yeroo sochii mormii fi diddaa maaster pilaanii Finfinnee sirna wayyaanee dura dhaabbachuun fincila magaalaa Gincitti dhalate irratti hiriyaasaa Urgeessaa Daammanaa fi qeerroowwan biroo waliin ta'uun barattoota mana barnoota Gincii sadarkaa lammaffaa hirmaachisuun odarras gara Hambootti babal'isuun suur-sagalee adda addaas miidiyaadhaaf erguun boca qabsoo fincila xumura diddaa gabrummaa nama qabsiisuun adda durummaan qindeessanidha. Harcallee keessatti darara hedduu argeera. Qabsoo fi diddaa sana keessattis ibsaan nama harka diinaa bu'ee turee fi darara hedduu arguun mana hidhaa Maayikelaawwii fi Kachallee keessattis darara hedduun dabarseera. Sodaa tokko malee gaaffii mirga uummata isaa gaafachuun wariigamaa fi dararaaf osoo hin jilbeeffatiin wariigama qaamaa fi darara qorqalbii adda addaa dabarsuun wariigama kanfaleen qabsoo fi jijjiirama qabsoo Oromoo har'aa keessatti nama ga'ee leencaa taphatedha. Kana malees hooggansa ABO keessattis miseensa gumiin sabaa ta'uun akkasumas KFO keessattis bara 2002 hirmaachuun hirmaannaa siyaasaa taasiseen nama itti gaafatamummaa fi qooda qabsoo isarraa eeggamu bahatedha. Har'ee yeroo ammaa kanattis biyya Kanaadaa jiraatus Uqamaa fi qabsoo saba koorraa haddaan hin ba'u jechuun yaada araaraa fi nagaatti amanuun dhukaasni obboleewwan gidduutti haa dhaabbatu jechuun hiriyoottan isaa kaleessa waliin duula nagaa fi qabsoo araaraa filachuun sochii irratti argama. Jaalala naaf qabdan, jaalala biyya kanaaf qabdan, jaalala saba keessaniif qabdan nuuf argisiistani ulfaadhaa galatoomaan siniin jechuu barbaada. Akkasumas haala kana akkananii isin gidduutti argamu karaa nagaatiin deebi'ee isin gidduutti argamu akka saba koo kan uummata koo kaleessa dadhabeef deebi'ee argu kan godhan qaamolee biyya kana gaggeessaa jiran bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Pirezidaant Shimallis Abdiisaa maqaa kiyyaa fi maqaa keessanii maqaa uummata keenya bal'aatiin galatoomaa jechuun barbaada. Qaamolee sadarkaadhaan dhimmoota nageenyaa biyya kanaa irratti hojjetan nagaadhaan akka kana akka walitti qabamnee qe'ee abbaa keenyaa keessatti biyya abbaa keenyaa keessatti akka hafuura abbaa biyyummaa akka walitti urgeessinu akka aantummaa fi namummaa waliif qabnu waliif calaqqisiinu warra nu gochaa jiranii galatoomaa jechuun barbaada. Biyyi kun dhugaa dubbachuudhaaf taanaan kan keenya Oromiyaan haadha Itoophiyaa. Biyya kanaaf Oromiyaan haati immoo waa hundaa dandeessi. Naannolee biyya kana keessa jiran keessaa lafti itti waa hundaa argitanii fi lafti waa hunda baatee adeemu sabas ta'ee qilleensas ta'ee bineensas ta'ee
qabeenya uumamaas ta'e Oromiyaan. Qabsoo kaleessaa xumurree irra injifannoodhaan qabsoon hin dhaabbatu boqonnaansaa jijjiiramuu danda'a. Humni ittiin qabsoofnu injiiniin ittiin qabsoofnu jijjiiramuu danda'a. Kanaaf uummata qabsaa'ee waan fide beeku waan taataniif fuulduraafis rakkoo saba keenya keessatti dhalatu ilaa fi ilaameedhaan kan furamu malee Oromoo walii wal cabsee waan furatu qabu. Wannummaan erga qabsoo xumurree booda wanni nuti amma akka ajandaatti itti jirru kan reefuu asitti jeneraal kaasanii ture Oromoo qawwee walitti naannessuun Oromoo akkasaatti Oromoo qawwee naannessuun yoo wal cabsinee Oromaaf haala mijeessuu ta'e malee Oromoon Oromoo akkasa qawweedhaan injifachuu danda'u. Yoo injifatee dabaree shiifti wal goonaa yoo ta'e malee isa tokko biiroodhaa baafneetu oofisaa baafneetu isa tokko bosonatti geessinee warra bosonaa immoo gara biirootti fidneetu dabaree shiifti wal godhaa wal ajjeesaa deemnaa yoo ta'e malee loojikiin kun hin adeemsisu Oromoodhaafis hin hojjetu. Oromoof hin hojjetu. Tarii saboota kaaniif hojjechuu danda'a. Saba akka guddaa akka Oromoo kana saboota warra kaaniif aanjaa uuma wal loluunsa. Wal dhabuunsa warra kaaniif haala mijataa uuma. Wal ta'uunsa garuu warra kaanitti haala mijataa warri kaan barbaadu sana itti cufa. Kanaaf akka sabaatti kabaja sabummaa, Oromummaa, kabaja namummaa nuuf argisiistanii guddaa galatoomaa ulfaadhaa. Irra deebi'ee manguddoota keenya, hayyoota keenya, dargaggoota keenya, shaamarran keenya guyyaa har'aa kana akkaataa kanatti kabajaa namummaa, Oromummaa, golee Oromiyaa cufarraa bakka kanatti argamtanii naaf argisiistan dhugaatti akkasiin biyya keessan jaalattan, akkasiin saba keessan jaalattan naaf mul'istan guddaa galatoomaa ulfaadhaan siniin jedha. Galatoomaa siniin. Tokkummaa fi nagaan uummata isaatiif barbaachisaa ta'uu amanuudhaan dargaggoo Abjuu Nagaa uummataa fi saba isaaf hawwuun antummaa fi ilaalcha nagaaf qabu mirkaneessuuf uummataa fi hiriyoottan isaa hawwuutti makameera. Marree Ibsaa Nagaasaa karaa nagaa filachuun jaalalaa fi araara tokkummaa fi walumatti amanuun qeesaa kaleessaa dhiibbaa fi cunqursaa lagaatiin gadhiisee deemee biyyaa fi biyya Oromiyaatti deebi'ee uummataa fi saba isaa qabsaa'aa fi ture tajaajiluuf yaada waamicha nagaa fi araara yeroo ammaa kana mootummaa naannoo Oromiyaa fi gamtaa qeerroo dargaggoo Oromootiin adeemsifamaa jiru kanatti dabalamee nagaa waraana Oromoo fi Oromiyaaf hojjechuuf waamicha nagaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi gamtaa qeerroo dargaggoo Oromoo labsaa jiru simachuun biyya abbaasaattis galeera. Yaadni fi ilaalchi nagaa dantaa namni yookiin sirni tokko namaa kenne namarraa fudhatu osoo hin taane dirree walabummaa sammuu ofii fi saba ofiiti. Duuti mancaatiin waraanni bitaa mirgaa buqqaatii rakkoo fi gidiraan lammii ofii dhiyaa barii mankaraaruu argaa boqonnaan argatanii fi nagaan qabaatan yoomiyyuu hin jiraatu. Nagaan araarama yaadaati. Dhumni wal dhabbii kamiyyuu araaraa fi nagaa ta'uun beekamaadha. Oromoon jabana kaleessaa hanga har'aa caba sammuu fi godaannisa dhabee hin jiru. Dhaaba siyaasaa hedduus ijaarratee argeera. Wal dhibdee siyaasaa fi fedhii dantaa dhuunfaatiif sirni gadaa addunyaa irratti ittiin boonnu rakkoo keessoo keenya yoo hin furre bu'aansaa maali laata? Oromoon sirna siyaasaa abbaa lafaa hanga har'aatti ba'aa qabsoo baachaa biyya isaas waliin tiksuun dhalootaa dhalootattis dabarseera. Haa ta'u malee yeroo fi haala kamiyyuu caalatti alagaa caalatti waliin wal cabsaa dhiigaa fi lubbuu beenyaan hin deebine wal balleessaa jiraachuun waan maqaati. Yeroon kun yeroo Oromoon itti tokkoomee waluun sirna isaaf malu ijaarratee qe'eef biyya isaa eeggatee walqixxummaa fi nagaa lammiilee hollaa isaa eegee tasgabbiin gaanfa Afrikaa gammachuuf jaalalaan jiraatu malee yeroo ilaalcha garaagarummaa siyaasaa marii fi marabbaan furatutti olaantummaa fi fedhii gamtokkee milkeessuuf nagaa wal dhoowwuun furmaatan ta'u. Walumaa galatti waamicha nagaa kanaaf pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee hayyootaa fi beektota siyaasa Oromoo keessumaayyuu kanneen akka Jeneraal Haayiluu Gonfaa, Ambaasaddar Leencoo Baatii, Dr. Darajjee Garafaa, Dr. Garasuu Tufaa,
Dr. Biraanuu Leenjisoo faa akkasumas hooggantootaa fi miseensota gamtaa qeerroo dargaggoo Oromoo dabalatee barreessitootaa fi artistoota Oromoo akkasumas hawaasa bal'aa fi qabsaa'ota Oromoo Oromiyaaf nagaa hawwaniif galata guddaatu malaaf jecha bitootessa bara 2018 qaamolee nageenya mootummaa dabalatee miseensonni gamtaa qeerroo dargaggoo Oromoo fi hiriyoonni Ibsaa Nagaasaa gammachuu fi jaalala guddaan baga nagaan dhufte jechuun galma giddugala aadaa Oromootti simannaa guddaa taasisaniifii jiru. Walumaa galatti mooraa jibbaa diignee waraana obbolootaa gidduu dhabamsiifnee sagalee qawwee callisiisuun Oromiyaa qe'ee nagaa fi tasgabbiyaa taasifnuun akkasumas sagalee nagaa haalabsinuun dhaamsa gamtaa qeerroo dargaggoo Oromooti. Horaa bulaa deebanaa sagalee nagaa haalabsinuu bulaa gidduuttis sagaleen qawwee haa callisu.